Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channelii Soofu Maraab. Har'a qabadhee kan isin dhufe of eeggannoo isin yeroo ammaa kana gochuu qabdan keessattuu iskaameroota irraa of eeggannoo isin gochuu qabdan asiniin dhaqqaba. Keessattuu hawaasni keenya baadiyyaadha. Yeroo ammaa kana teekinooloojiin kun dhaqqabaatiin jiru. Sooshaal miidiyaa kanaan haaraa wal baraatiin jiru. Akkanumallee immoo warroonni sooshaal miidiyaa kanarrallee turan baay'een isaanii dhimma teekinooloojii beekuu dhabuu irraa kan ka'e namoonni baay'een qarshii isaanii salphaamatti nyaatamaatiin jiran. Kanaan dura akkuma baay'een keessan beektan isinii bilbiluudhaan dhaabbata baankiiwwan adda addaa irraa isiniif bilbilee badhaasa akkanaatu isin ga'e kan jedhu kanaan dura baay'een keessan ni beektanii isiniif bilbilanii badhaasa akkanaa isin dhaqqabee badhaasa kana argachuudhaaf qarshii hanganaa galchaa kan jedhan ture. Ergasii immoo sunis naqamee dhufee jennaan boodarra maaltu dhufee OTP keessan keessa seenuudhaaf iccitii herrega keessanii keessa seenuudhaaf sagaleen kun ture. Sagalee kana mee dhaggeeffadhaa. እሺ መሰላልን ተጭነው ይደውሉት። እሺ ደወልኩኝ። መልካም እሺ። ዌልካም ቱ ሞባይል ባንኪንግ ብለው አንድ ቁጥር ሎጊን ሁለት ቁጥር ኤግዚት የሚል ይመጣል። ሲመጣ መጣ ይሉኛል። እሺ እየመጣ አሁን መጣ። እሺ አንድ ቁጥርና ሁለት ቁጥር መጣ። አዎ አዎ። ፓስወርዶትን ያስገቡ። እሺ ፓስወርድ እስቲ ቆይ እንትን ነበረ። እሺ አዎ እሺ። ከዛስ ከአንድ እስከ አምስት መጣ። አዎ አዎ ከአንድ እስከ አምስት መጣ። አካውንት ምናምን ይለኛል። ኮኮ ሁለት ቁጥር ኮኮ በአንድ ቁጥር ይበሉ። እሺ አንዴ ቆይ። አሁን ሰክሰስፉል ብሎኛል መሰለኝ። አዎ ሰክሰስፉል አለ። ቀጣይ ሲመጣ መጣ ይሉኛል። እሺ አዎ መጥቷል። አሁን ቀጣይ ምን መጣ? አንድ ቁጥርና ሁለት ቁጥር አለው። አዎ አንድ ቁጥር ምንድን ነው የሚለው? ትራንስፈር አካውንትሽን ይዘናል። አካውንትሽ Egaa akkuma dhaggeeffattan bilbila adda addaa bilbila isin hin beekne irraa isiniif bilbiluudhaan damee baankii akkanaa irraa isiniif bilbillee sababni isiniif bilbilleef kana kanaadha badhaasa akkanaa waan mo'attaniif badhaasa kana argachuudhaaf immoo koodii moobaayil baankingii keessanii keessa seenaatti akkana godhaa lakkoofsa kana tuqaa jechuudhaan herrega namoota saamaatiin turan hattoonni amma immoo bifa biraatiin dhufe. Kana viidiyoo kan isiniif waraabeef akka namoonni hin beekne irraa of eeggannoo gootaniif. Kanaan dura kan sagalee kana hedduun keessanii beektan waan ta'eef of eeggannoo cimaas gochaa jirtanii kanas kanaan dura isin dhaqqabee jira. Inni amma immoo kanarraa xiqqoo isii addaadha. Akkamitti hattoonni ilmaan namaa hataan jiran namoota baay'eetu miiseejii garaagaraa naa ergee akkanumallee kaffaltii herregaa doolaara adda addaa namoota baay'eetu naaf ergee biyya akkanaarraa Duubaay irraa doolaarri hanganaa sii ergamee jira. Ameerikaa irraa doolaarri hanganaa sii ergamee jira. Jarman irraa doolaarri hanganaa siif ergamee jira. Kanaadaa irraa doolaarri hanganaa siif ergamee jira. Maqaa keessan isin gaafachuudhaan akkaawuntii keessan isin gaafachuudhaan edit godhaniitiin bifa ajaa'ibaatiin namoota aaci barbaraatiin jiran. Qarshii kana baafachuudhaaf immoo qarshii hanganaa qabsiisuu qabda. Ergas immoo baankiin doolaarri kun manazaramee gara keetti siif gala ergaa gara keenyaatti jijjiirame booda gara keetti siif gala jechuudhaan namoota baay'ee sobaatiin jiran. Hattoota kanarraa akka of eeggattaniif karaalee isaan ittiin hataatiin jiran isiniin dhaqqaba. Guys, teekinooloojiin akkuma faayidaa guddaa qabu miidhaa guddaas qaba. Even qabeenya harkaa qabdan harka keessanii dhabuu dandeessan. Sababni isaas isinis qarshii isiniif ibsan san carraan kun na jala darbinaa jettanii yaada keessa seentan. Qarshii kana yoo argadhe immoo jiruuf jireenya kan koo jijjiiraa jettanii illee yaaduu dandeessan. Garuu immoo hattoonni karaan ittiin nama saamaa jiran hedduu tokko nama kan dinqisiisudha. Hattoonni immoo amma teekinooloojii wajjin bifuma saniin teekinooloojiin guddachaa yeroo deemu hattoonni illee iskaameroonni illee wajjumaan guddachaatiin deeman. Teekinooloojiin tokko yeroo oomishamu teekinooloojii saniif oppoziitii kan ta'an teekinooloojii sanitti fayyadamanii hatuudhaaf kan qophaa'an namoota baay'eetu jira. So kanneen irraa akka of eegdaniif mee amma obboleessa keenya irraa kan na dhaqqabe isin na dhaqqabuuti ergasii immoo of eeggannoo isin gochuu qabdanillee isiniin dhaqqaba jechuudha. Karaa hattoonni kunniin sistama ittiin namoota hataatiin jiranillee isiniin dhaqqaba hanga dhumaatti naaf turaadha. Ani mu'eedha chaanala keessan guddicha Soofu Maraab irraa. Egaa chaanala kanarratti waa'ee teekinooloojiidha. Reaction viidiyoowwan adda addaa, hojiiwwan onlaayinii adda addaa, hojiiwwan dhaabbataadhaan isin hojjechuu dandeessan akkanumallee immoo yeroo firii ta'etti hojjechuu dandeessan hundayyuu riikoomand isiniif gochuu irratti argama. Kanaaf warroonni hanga ammaatti maatii YouTube chaanaalii kanaa hin ta'in subscribe, like, share gochuun irraanfatinaadha. Ani yeroo kamiyyuu farra iskaamerootaati, farra hattootaati. Kanaaf na sodaadha. Karaa hundayyuu karaa isaan ittiin hatuu danda'an gara keessanitti isin dhaqqaba. Sababni isaas namoonni keenyas naqaatanii akka irraa of eegdaniif namoonni baay'een qarshii nyaatamaatiin jiran. Guys, namoota baay'eetu sagalee naaf ergaa namoota baay'eetu dhaabbatoota akkanaarraa qarshii hangana siif ergaminaan jedhanii qarshii hangana qabsiisi.
galchi akkaawuntii akkanaa kanarratti naan jedhaniitiin eeggachaatiin jira. Wanti kun hangam dhugaadha kan naan jedhan baay'eetu jira. Kanarraa ka'uudhaan viidiyoo kana kan isiniif waraabe. So mee amma obboleessa keenya tokko wanta dhaqqabe tokko isiniin haa dhaqqabu. Egaa obboleessi kiyya kun egaa waliif bilbilee haala kanaan iskiriinshuutii kana naaf erge. Iskiriinshuutii kana ergaa ilaalaadha. Kan isaan erganiif maqaa isaanii gaafatanii egaa ilaalaadha. Commercial Bank of Ethiopia gubbaarraa ilaalaadha asirratti. Send money jedha. Recipient jedha. Amount review pay jedha. You are sending to jedha. Send via Commercial Bank of Ethiopia receiver account barreessaniitiin jiran. Ilaalaadha amma barreeffama kana. Receiver name maqaa isaa sirriitti barreessaniitiin jiran. Amount USDT dha. Doolaara 100dha. Amount ETB dhaan 1,157 fi 383. Almost obboleessi keenya kun qarshii 5,000 qabsiise. Qarshii kanaan fudhatta 5,000 qabsiisi jala ergasii immoo qarshiin kun akkaawuntii kan kee kana asirratti amma isaan edit godhan kanarratti siif galaa jedhaniin. Ajaa'iba! Biyyoota adda addaa fakkeessanii hojjetan. Fakkeenyaaf Duubaay keessatti ni jiran. Kanaadaa keessa ni jiran. US ni jiran. Ingiliiz ni jiran. Bakka adda addaa fakkeessanii Itoophiyaa keessa ta'anii edit godhanii bifa ajaa'ibaatiin namoota sobaatiin jiran. Fakkeenyaaf waraqaan haala kanaan galu akka isin beektanitti ni jira. Argitanii beektu? Mucaan kun qarshii 1,157 fi 383 ni fudhataa jedhaniin. Doolaara ergameef doolaara 100dha. Asirratti ilaala. Receiver name jedhame irra barreeffameetiin jira. Receiver account jedhanii irra barreessaniitiin jira. Kun kaffaltii isaaf hin kafalamne, hin ergamne. Garuu qarshii hangana kafali jedhanii mucichi isa kana editii kana argee jennaan ni ergeef. Ergasii immoo ammas dabaltiidhaan eejensii irraa akka doolaarri kun gara akkaawuntii keetti siif darbuuf qarshii hammanaa kafali jedhaniin. Ammas hin kafalamoo akkam godhaanaan jedhee na gaafate. Hin kafalanii jedheen. Even yoon dhuguma si yaadanii qarshii kana kasii ergaa jiraatan ta'e qarshii amma na gaafatan kana irraa naamuraatii gara akkaawuntii kan kooti naaf galchaa jedhanii jedheen. Argitanii? Inni kan ilaale qarshii asirratti isaaf galaatiin jirudha. Qarshii nyaatamaatiin jiru garuu inni ilaalle. Amma asirratti sirriitti na hubadhaa. Amma barreeffama kana ilaaladha. Online irraa ni buusanii edit akkaataa ittiin ta'e mee haa ilaallu. Cheekaa goonu. Fakkeenyaaf barreeffamni asirratti receiver account kan jedhuu fi akkaawuntiin kun akkamitti akka barraa'e ilaala. Barreeffamni kun edit akkamitti akka ta'e ilaala. Asirratti illee dhufaadha. Amount USDT jedha. USDT'n kun akkamitti akka barraa'ee fi inni kun akkamitti akka barraa'e ilaala. Asirratti immoo amount ETB jedha. Asirratti inni kun ammoo akkamitti akka barraa'e ilaala. Deetii akkamitti akka barraa'e asirratti ilaalaadha. Tuesday 21 May dha. May jechuudha kan ergame. So amma ilaalaadha. Asirratti ergameetiin jira amount jedha review jedha. Review irratti argama pay kan xumuraa pay jedhaniitiin kan qopheessan. Akkaataa ittiin nama itti acabarbaraa jirantu na ajaa'ibsiise. Ani namoonni kana hojjettan guys asirratti na dhageeffachaa jiraachuu dandeessan. Qarshii kana yoo isiniif galee fi namoota kanneen yoo nyaattan maal argattu? Maalitti fayyadamtu? Kan na dhibe kana kun baay'eetu jira. Yeroo biraa isiniin dhaqqabaa sagalee wajjinillee ijoollee na ergan jiranii akkaawuntii isaanii wajjinillee warroonni na ergan jiranii even akkaawuntii namoota itti galee fi isaan itti erganii kan na dhaqqabe jira. Isa kana hundayyuu yeroodhaan booda ni beeksifna gara qaama seeraatti illee fudhachuudhaaf yaalii ni taasifna. Asirratti garuu waa lama kaasuu barbaada hawaasa kiyya kan Oromoo hundaaf. Teekinooloojiin yeroo ammaa kana babal'achaatiin deemaatiin jira. Akkuma teekinooloojiin babal'achaatiin deemu hanni ilma namaallee iskaamaroota hattoota babal'achaatiin deemu. So kanaan dura baay'een keessan duratti isiniif kaasuudhaaf yaaleetiin jira. Baankii akkanaarraa isiniif bilbilee damee akkanaarraa isiniif bilbilee badhaasa akkanaa baankicha waan qusattaniif qarshii waan qusattaniif isiniin jedhanii waan biraas isiniin jechuu danda'anii waan qusatteef badhaasni akkanaa maashina akkanaa wanta akkanaa si dhaqqabeetiin jira qarshii hammanaa galchi jechaatiin turanii namoota keenya damee akkanaa kana deemiitii naannoo keetti argamutti ergasii immoo achi gaafa fudhachuu ni dandeessa yeroodhaaf qarshii hanganaa galchii kan jedhantu jira. Ergasii immoo namoota bilbilanii moobaayil baankii isaanii keessa akka seenan taasisanii lakkoofsa itti himanii akkaawuntii keessan itti himanii akkaawuntii ofii itti himachuudhaan qarshii isaanii gara ofiitti gargalfachaatiin turan. Kun bira darbee amma immoo karaa kanaan dhufe. Keessattuu hiriyoota keessan namoota hiriyaa keessan ta'an yoo kan beekan ta'e akaroonni kunniin hiriyaa kan kee kan ebaluu jedhamu kana irraa qarshiin doolaarri hanganaa siif ergameetiin jira. Keessattuu maatii keessa yoo ta'e of eeggannoo godha. Maatii keessa yoo ta'e amma mucaa kanaaf wanta jedhame wanta addaati. Namoota baay'eedhaan obboleessii kee irraa
obboleettiin kee Dubaay jiraachuu yoo kan beekan ta'e Dubaay irraa diraamiin hanganaa si ergameetiin jira. Diraamii hanganaa immoo fudhachuudhaaf ejensii irraa yookaan immoo ejensii irraa siin jedha waan ajaa'ibsiisu. Ejensii irraa maal godha maallaqni? Okay, nama ajaa'ibsiisa. Fudhachuudhaaf immoo qarshii hanganaa akkaawuntii akkanaa irratti galchi. Ergasii immoo gara qarshii Itoophiyaatti jijjiirameetiin siif ergamaa jedhaniin. Namni kunis obboleettii tiyyaa dhugaadha jedheetiin ni amana. Obboleettii ofii yookaan immoo obboleessa fira ofii namni kaaduu hin danda'u. Dhuguma naaf yaadee naa erguu danda'alle kan jedhullee jiran. Warroonni akkanaa kunniin sirriitti xiyyeeffannoodhaan diiteel sirriitti qorannoo taasisaniiti kan namoota taatan. Eenyuun sobuu danda'a kan jedhu sirriitti qorannoo taasisanii hiriyoota keessan kan ala jiran, Ameerikaa kan jiran, Dubaay kan jiran, Suudi Arabiyaa kan jiran, eessayyuu kan jiran sirriitti beeku ni qoratu dursanii. Ergasii immoo qarshii hammanaa jiran. Ergasii immoo ni nyaatamtu. So guys, waa lama isiniif kaasuu barbaada. Qaama lamarraa of eeggannoo godhaa. Tokkoffaa dubartoota hin beekne na dhageeffadhaa sirriitti. Namoota baay'ee riikardii isaanii dhageeffachuudhaaf yaalii taasiseetiin jira. Akkanumallee koominikeeshinii isaa waliin taasisan. Even mucaa tokkoof bira fideetan na bira taa'ee qarshii 53 galcheedhanii. Mucayyoon inni wajjin haasaa hiriyyaadha. Imoodhaan jechuudha. Imoodhaan kontaaktii isa goote. Imoodhaan waliin haasoftii hiriyyaa keetti I think jimmarraayii isheen kan jette jechuudha. Jimmarraayii jetteeni bakka walitti dhiyaatanii sirriitti hin beeytanii miti janatana dhiiraaf dubartoota. Okay? Isiniif gala. Ergasii immoo innis wanti akkana kun riil dhugama itti fakkaatee isiin dhalattuu Jimmaa akka taatee fi Dubaay akka jiraattu ibsiteef. Ergasii immoo adeemsa keessa qarshii 700 siif ergaa qarshii 700 sii ergeetiin jira jetteen. Guyyaa 2-3 erga bultee booda immoo qarshiin 700 siif erge ejensii Itoophiyaadhaa gaheetiin jira waan ta'eef ejensii irraa dheeyxee fudhachuudhaaf doolaarri siif erge kun gara keetti akka siif taruuf qarshii 50 galchii jetteen. Imoodhaan waliin haasa'anii hiriyyaa waan ta'aniif 50 kana ni galchite. Ni galchee innis ni amanaa waan ta'eef imoodhaan waliin haasa'an. Okay jedhee galcheef. Ergasii ammas turni turan. Borsiif galaa iftaan sii galaa akkaawuntii kan kee irratti jedhanii ni turanii. Dhumarratti akkaawuntii kan kee hundumtuniyyuu eerit godhanii akkaawuntii isaanii akka duratti argitan kanatti maqaa isaa wajjin akkaawuntii isaa gaafatanii maqaa isaa gaafatanii bireenchii gaafatanii irratti eerit godhanii riil fakkeessanii waraqaa sirriidhaa fakkeessanii waraqaa kanaan si ergamaatiin jira kan ergamuu fi kan qarshiin kun ittiin ergamu jechuudha. Qarshii 700 ergamaaf jira kanaan dura 50 baaseetiin jira. Amma immoo 53 galchi. 103 ta'e moo taane ta'eera. 103 gaaniitu jira. 53 kana galchiti direct account kan kee kana wajjin isiniif galchuudhaaf agency siif galchuudhaaf qophiidha. Akka siif galuuf immoo qarshii hangalaa kafaluu qabdaa jedhanii. Sirriitti na dhageeffadhaa guys. Ilmi namaa baadiyaa keessa jiru dhugaa dubbachuudhaaf maallaqa 700 kana yoo argu keessattuu nama hiriyyaa taate walitti dhiyaattu yoo ta'e ni amanta. I think akka kootti nan amana. Nan amana jechuun akka nam tokkootti jechuudha. An teknoolojii kana wal beeka waan ta'eef eenyuyyuu safara koo ga'uu hin danda'u. Teknoolojii sirriitti steppiidhaan dursinee faana deemaatiin jira waan ta'eef. Isinis faana deemaa baradhaa iskilii keessan guddifadhaa waan jedhuuf even irraa hojjechuu yoo dandeenye nyaatama kanarraa of eegda waan ta'eef. Ergasii immoo mucichi 53 kana of bidhate of shakkee okay naaf bilbile. Soofumari eeyyee sagalee isaa isiniif kaa'uu danda'a. Maarree wanta kana naquuname naqaaqaarii naan jedhe. Okay shi jedheen. Sagaleen ishee isii waliin barreessan waliif dubbisan immoo isaanii waan hunda riikard godhee naaf ergee nan ilaale. Waan isin ajaa'ibsiisu akka jaalalaatti waliin haasa'an. Okay. Dhuguma jaalalleen teenteetuun nama sirriidha yookaan taatu taate imbaasiitti qarshiin ergamu hin jiru harka namaa irratti walii ergamee akkaawuntii kan kee irratti si gala gabaasiin ati ofirraa baastu maallaqa biyya alaatti siif ergamuuf baasiin ati maallaqa kiisii keessaa baaftu hin jiru. So kanaafi wanti kun feekiidha isheen beekaatiin si xabaddee maqaa jaalalaatiin si nyaachuudhaaf qophaa'anii 50 nyaatamteetiin jirta 53 ergin. Even 53 barbaachisa dhuguma siif yaaddee ta'e 53 irraa muradhaati 647 naa galchi jedheen. Waan isin ajaa'ibsiisu namichi jalqaba akkaawuntii inni irratti galche Itoophiyaa keessa isheen Dubaay jirti. Kan fakkeessanii tinaasan malee riil Dubaay jirti sarrabbitu beeka. Ergasii immoo mucaan erga kana jedheenii booda isheenis immoo irraa biloo goote
Mucichi kanaan dura bilbileen qarshiin galchitu jedheetiin caqacaqus achumaan bade. Ilaaladha. Ilmi namaa akkanatti nyaatamaatiin jira. Isa durattis wanti isiniif dhaqqabeef karaa akkanaatiin wanti isin dhaqqabu. Keessattuu namoota isin beektan yoo jiraate namoota sanneen dursa bilbilaatti gaafadha isaanuma. Matama isaanii. Nama kanarraa si ergame nama siin jedhu nama harka lammaffaa osoo hin taane harka jalqabaa san gaafadhu. Ergasii immoo riil waan ta'e adda baafadhu siin jechuu barbaada. Wanti kana isiniif qabadhee dhiyaadheef karaan hattootaa hedduu tokko jabaateetiin jira. Of eeggannoo taasisaadha guys. Akka of eeggattaniif viidiyoo tana isiniif waraabe. Even viidiyoon tun nama baay'eetti toluu dhabuu dandeessi. Garuu nam tokko, nama lama, nam sadii fayyaduu dandeessi. Irraa fayyadamaadha. Namoota haala kanaan maallaqni kee gara ejentiitti si ergamee jira qarshii hanganaa kafaleetii kana baafadhu doolaara hanganaa baafadhu namoota jedhanii edit godhanii waraqaa akkana kana isiniif ergan hin amaninaadha. Gonkumayyuu waan isa jabsu isaan kunniin immoo moonyidha. Editingiin isaaniitiyyuu sirrii miti. Isaan riil fakkeessanii immoo qopheessan jiran warroonni chaappaa cimrii sirratti qopheeffatanii achirratti hojjetantu jiran. Inni kun immoo indoom badheettuu ni beeka gowwaan illee ni beeka namni laafaan illee ni beeka jechuudha. So kanaaf of eeggannoo akka gootanii fi dhaggeeffatan koo har'a kan badhee isin dhufe of eeggannoodhaa fi teekinooloojiin jabaataatiin jira isin immoo irraa of eeggannoo taasisaadha ergaa kan koo kanarraatti. Yeroo biraa viidiyoo biraatii fi odeeffannoo biraatiin walitti deebina hangasitti nagaan naa turaa isinin jecha odeeffannoo kana immoo namoota akkanatti argaman yeroo ammaa kana teekinooloojiidhaan wal baraatiin jiraniif sheer laayik gochuun irraanfatanadha. Warroonni yuutuub chaanaanii kanaaf haala taatan immoo sabskiraayib laayik sheer gochuun irraanfatanadha. Yeroo gaarii naa qabaadha.